የተበዳ እናቱን ልዳለት ምንም አያገባውም። Wanti inni abdii ta'ee dhimma Oromoo irratti dubbachuu hin danda'u abbaan gidduu. Nama biyya galee waggaa meeqa mootummaa mormaa dhaqee guyyaa tokko poolisiin hudduu keessa garaftee jennaan gabbahee mootummaan keenya akkana akkana waa meeqa haasa'e. Nama aqwaamii isaa dhagahi, nama aqwaamii isaa ilaa. Amma ani miti akka beekni mootummaatti cabsina miti. Fakkeenyaaf akka isaa ilma Amadiini ilma maqaa abbaa ilmoo namaa hin jijjiiru, garuu nama akka isaa shintaamii ilmoon namaa waan itti amante lubbuu isii kennitti bara meeqa jira. Maa dhalataa Jimmaa ta'ee kan deemee bosonatti warra yaada biraa deeggaru waliin dhumaa jiru, ijoollee kan biraatti waliin kun nama sekendii daqiiqaa keessa yaada ባይዘዌ maal irratti beektaa? Ila dhagahi Abduse, ይሄ ነገር አንተንም ይመለከታል። ሲገሌ ስንተመለከት maani dhugaa argani anaaf abbaa giddiini lola wayii sin qabnu. Abbaa giddii jechuun akkuma ilma Oromoo tokkotti yaa Oromoo dheedhenitti amanii fudhadha kaan siigalee yaa'u. Aboo ani warra ani wanti tokko baalisi hima beektaa kiyya, ani namni dirqiidhaan akka dhalee Oromummaa kana himachuu baay'isu baay'een isaa an shakkiin irraa qaba. Oromoo wanti ta'e an Oromoodhaaf hin baay'isu of himuu. Abbaan giddii kun dheengadda jaartii wayii nikaa godhachuu biyya galee hunduu keessa laxallaxamee Dubaayitti deebi'ee amma wanti naasuu wanti karaa hin qabu duba dubbachuu. Viidiyoo isaa keessa ila dogongora inni akka baatu akka haasaasaati. Viidiyoo waraabee fuula Dogoggorchuma dhabee malee. Dhugaa rabbi wallaahi maa ilaa fakkeenyaa fi abdiin jechuun maa abdii jechuun nama abbaa giddiidhaa jecha jedhame miti dheengadde. Kana quba qabdu atamsee. Namni quba qabne jira. Ani hawaasi immoo dhugaa dubbachuu baatillee ni beekan yoo ta'e abdii kana duraan gaafa inni walaloo walaleessu waa hundi biyya keessa deebi'e Feesbuukii irratti namni beeku hin jiru. Naa dawwalee miisenjera naa barreessaa kuusi akkana kitaaba kanaan barreesse jennaan fidee miisenjera kooti. Feesbuukii kiyya namni waggaa 5-6 dura beektan nu beeku. Yeroo jalqabaatiif kana bifoo sadesi. Inni Kitaaba akkana akkanaa godhee beeksisee walaloo isaa keessatti uummanni Oromoo jaallate kitaaba isaa eebbisiise. Abdiin wanti inni godhe yoo balleessan yoo ta'e maqaa Oromootiin malee fakkeessuudhaan asii achii deemanii amma abbaan giddii kun eenyurraa fuula argachuudhaaf yeroo kanatti duula kanaa keessa galee viidiyoo. 17 kiiloo dhaqaa yeroo 17 kiiloo jiran udaan warraa keessatti Oromummaa namaaf kennitee nama ana fakkaatu kana fuuldura gootee isa Oromummaa qabdee immoo Oromummaa kennitu kana tiyyi jara gammachiisuudhaaf akkasii kana gammachiisuudhaaf jedhee tiyyi ስማ ሰምተሃል አብዲ እኮ እንደዚህ እንደዚህ ብሎ ቪዲዮ ሰራ jedhama beektaa dhaqa እንጂ ila dhugaa jirtu addan baafatu bara amma siyaasa warra giddaa kana bara yeroo baay'ee wanta beekeessaa beekumaa beektaa siyaasuma uummata miidiyaa kana Lakin bakka akkasii wanta akkasii akkas ta'eera jedhamnaan waan sana dhugaa jiru adda baafachuudhaaf ifa baafachuudhaaf namni tattaaffii godhu hin jiru. Asumaanoo bakka isumaan beeksitti meen gadi baatee nama sanarra deemu. Aa kiyya Abdusseen akkas akkas jedheen dhageesseettaa mee viidiyoon Abdusseen meeraa Abdusseen eessatti akkas jedheen wanta akkasii jiru adda baafachuun. Gadi ba'aniituma namarra bahu. Amma fakkeenyaaf abbaa giddiif abdiinii waliif hiriyaadha. Anaaf abbaa giddiif abdiin bakka tokkotti waliin nyaannee waliin dhunnee jira. Sigalee wallahi abbaa giddiin biyyatti galuudhaan yaadee sa'aatiin abdii kadhataa ture jira. Ijoolleetti naaf biyya galuun barbaada, galee maatii arguun barbaada, jimmaan arguun barbaada jechuudha. Sigalee namni suni mucaan kun jechuun osoo ijoolleen jimmatti ijoolleen sababa siyaasaa isaa wal xamadanii jiran jechuun sababa siyaasaa isaa wal xamadanii jiran biyya kana dhufee galee naanii qabaara jiranu abdiidhaan osoo mucaa kana hin jedhanu abdii sababa isaa argee isa keessummeessee sababa isaa hidhame jechuudha. Nama akkana kana osoma badii balleesse nama siif jecha guyyaa tokko hidhame digalee badii osuma ni badii balleesse keessoodhaan dheettee gorsitee anama fakkeenyaaf abdiin badii balleesse wallaahi utuun isitti balleesse an bakka isaa bu'ee dhiifama si gaafadhee badii abdii kana ofii kootiin fudhadha. Mikniyaatum hiriyaa kooti waan ta'eef jechuudha si galee kun kan baay'ee bareedu yoo hin taane ta'e immoo walitti cabsine jechuudha si galee. Likkii walii sirriitti beekne jechuudha miizaana walii beekne si galee. Namni 3,000 tap tapii naa godhaa, copy linkii godhaa si galee. Likkii walii sirriitti beekne isinii galee. Likkii walii sirriitti gatii beeknuudhaaf mee rabbi jedhaati namutti naamusa qabu tokko jechuudha. Mee badiidhumti abdii maal? Badiidhumti mucaa kanaa maaloodha mee maal balleesse mee? Namichi an baale jedhee gatii uummanni baalee uummata musliimaa ta'eef an baale jedhee kadhadhee an dhalataa Wallaggaati jedhe. Eshi erga dhalataa Wallaggaa. Ati immoo maaliif maqaa Baalee waamte? Si galee? Mucaan kun ishi ilma gandaati jettan yookaan immoo badhaadhina maal maaloo jettan. Ishi Baaleedhaaf hoo maaltu isa karaa akkasiise ree? Baaleedhaaf maaltu isa dubbachiise ree? Mee maaliif Baaleedhaaf isa dubbachiise? Isinii galee? An dhalataa atoo ilma Wallaggaati, nama Wallaggaati. Si galee? Nama Wallaggaati. Maaliif iyyi Baalee himattee jechuun badii maalii qaba? Booddee eeyyen an dhalataa Wallaggaati. Baaleen biyya Muslimaa waan taateefan, ummanni Jimmaa immoo ummata Muslima waan ta'eef garaa naafa laafuudhaafan kana godhe, kalaas. Si galee? Maaf nu sobde jedhaniin ijoolleen. Isa tokkoon kaleessa daabboon Baaleetti nyaadheen hin jiraa, nan beelee jedhe. Indee maaloo, namni koo Finfinnee keessatti kadhatee bula, Bahar Daaritti kadhatee jiraata, Hawaasaatti kadhatee, Maqaleetti kadhatee jiraata. Unkaan Oromiyaa nama afaan Oromoo dubbatu Oromiyaa keessatti miti jechuudha. Si galee? Baalageen tokko tokko dhuftee Jimma nafxenyaadha, 85% nafxenyaadha jetti tokko gadhee wayi jechuudha. Sittan hima. Jimma nafxenyaa mi, Oromoon qulqulluun Jimmaan jira, sittan hima. Madaam abbaa giddii ዝም ብለሽ kiniinii sana akkabaati callisii kiniinii kee gurguradhu. Si galee? Naatin hin tuqin, ijoollee keenya dhuftee. Dhiisii, bakka dhiisi, siyaasa kee dubbadhu, waa'ee siyaasa keetii dubbadhu. Ijoollee keenya dhuftee nu jalaan tuqin. Si galee? Abbaan arge dhuftee viidiyoo ekilee irratti waraabii, ekilee irratti kana godhi sin jennaan nama irratti viidiyoo hin waraabin. Si galee? Maal ati kanaan dura gaafa wal loliisa wayii, gaafa jeequmsi wayii miidiyaa irratti ka'amu anaan keessoodhaan naa dawwaltee naan haasa'aa turre. Akkasuma akkuma anaan keessoodhaan dawwaltee na kadhattee na dubbis na dhorkaa turtee, gaafa na 17 kiiloo kee si jalaa cafa guddaadhu keessoodhaan naan dubbataan turre naa bilbiltee. Indee akkuma sana Abdii osoo inni badii qabaate keessoodhaan bilbiltee fi maaliif kana gootee caalamoo deemanii viidiyoo namarratti waraabanii ijoollee isaa daalecha kana commentiidhaan si jala guutee dhugaadhaa akkasii siin jedhameedhaa fi hamma qulqullummaadhaa fi hiriyummaatiif abdii walirraa qabda dhugaa commentii sii barreeffameef likeiin sii kennan. Hin ga'a. Wallaahi hin ga'u. Amma hiriyummaatiif inni walirraa qabda dhugaa. Likeii natti argatte, amma viidiyoo ati waraabdee view natti argatte jechuudha. Si galee? Hin ga'u, habiibi. Dogoggora guddaa hojjette jechuudha. Si galee? Yoo dhuguma namummaa qabaatte viidiyoo sana balleessi, Abdii dhiifama gaafadhu. Akkuma sardamtee deettee viidiyoo irratti waraabdee viidiyoo sana balleessiiti viidiyoo waraabee Abdii dhiifama gaafadhu. Hin ta'u taanaan immoo waa'ee walirra deemnaan. Ani innaatin awrichee ነው የምረማመድብህ sittan hima jechuudha. Baalageedhaan baay'ee na beekta jechuudha, si galee. Sirran deemaan baalageedhaan dubbannaa, si galee. Namatti daangaan darbinu, namni daangaa nutti darbinaan immoo, si galee. Warri kasharoonni dhuftee si jala galtee eegalee irratti viidiyoo waraabee eegaleedhaan akkas jedhi siin jettu jechuudha. Nu dadhabdeeti, si galee. Nu dadhabdee. Yaa qaaloo, anaan tokkicha kana hin dandeessu. Anaan tokkicha kana laachuudha. Naatin Abdiin immoo kiyya, Jimmaan immoo kiyya hin Abdiis wakkalee abbaa fedhe bakka bu'ee hin dubbannaan, si galee. Taaqenyaalle. Na beekta jechuudha sirriitti, na beekta, si galee. Waa namaan barbaannu namatti hin buunu, si galee. Waa namaan barbaannu namatti hin buunu, namni tuqnaan immoo hin dhiisnu. Si galee. Ushaa. Udaa. Na na yoo. Ya? Xinnaadha. Si galee? Wallaa abbaa giddee jechuudha. ዝም ብለህ kiniinii isheetu. Callu beedii kiniinii kee shaqqaladhatu. Kiniinii kee dhaltuun Jimmaa sirraa bitti, dhaltuun Wallaggaa sirraa bitti, dhaltuu Arsii hundinuu sirraa bitti, si galee. Ganda tokko arrabsitee yookaan immoo Abdii arrabsitee yookaan nama arrabsitee gabaa kee dabaluun kan nasu, si galee. Promotionii si hojjetaara keessa keessa immoo ishee. Nama guddaadha, si galee. Namni inni anamma akka duriitti amma fakkeenyaa erga deemee jireenya koo alaala godhadhee jedhee gara jireenya kootiitti garagale. Ergasii liveii kanarra nan dhufaa, namaan wal arrabsaa, namaan wal lolaa xiccaallau. Garuu gaafa isin nu tuuxxan immoo akka itti dhiisnu hin qabnu, si galee. Gaafa isin nu tuuxxanu gadi isin itti yaana jechuudha. Kanaafi ta'u dhiisi isin hawwaaxxa'u ijoollee wanti jechuun wanti atalaan dhuftee isin ajaja. በራሴ confidence ማለት yoo barumsa ta'e nama ammaas እስከ ዩኒቨርሲቲ ድረስ የተማርክ ሰው ነኝ። Kashlabbeen miidiyaa irratti dubartiin miidiyaa uqinnaa kenniteef dhuftee Abdii irratti viidiyoo waraabde jennaan Abdii irratti viidiyoo waraabdaan. Shame አይደል እንዴ? Abdii እኮ ልጅ ነው የሚሆነው። Anis ilmoo keen ta'a. የበሰበስክ ሽማግሌ እኮ ነው። የበሰበስክ ሲገሌ nama xoorataa beedha mati. Namni basbaasaan akka keetii dhufee nama akkaan abdii yeroo kee jechuudha. Sigalee. Naatin jimmaan akkasii jimmaa wayyoollee waa jimmaa hin dubbatin. Waa jimmaa hin dubbatin. Taakamu waa jimmaa hin beeku. Ee waa እንደዚህ jimma akkana እንክብካቤ namaa godhannaa gubaa. Sigalee waa'ee jimmaa hin dubbatin. Sigalee abdii gaafa qeeqxu kumaatamaan gasitti yaana jechuudha. Wallaahi kumaatamaan gasitti yaana jechuudha. Zallu meedii hojii kee hojjetamu. ዝም ብለሽ ሽከላን ሽክል በቃ siyaasa keessaa ba'ii, nama qeequu keessaa ba'ii. Maa inni si bira dhufee abdii si arrabsiisu kun yoo namni hin arrabsamne life mataa isaa jiraachuu hin danda'u. Yoo nama hin arrabsine sirraan fuunu wantachii siin jedhanii siin gurguru siin jettee delivery siin geessu jettee gurbattiin kiiloo 17 sun. Allee ijoolleen jimmaa shufeerii mimirtii jirti, siif geessiti, siif gurgurti. Bakka ምንድን ነው እንደዛ yoo akkas ta'e malee ta'uun ውረድ ከልጃችን ላይ irraa bu'i, ilmoo keenya irraa si galee abdiin akkin kaasa ija keenya abdii jechuun si galee ija keenya si galee sardamtee dheexee በጣም dogoggora akkaadhaa dogoggorte jechuudha. Dogoggora akkaadhaa dogoggorte, dogoggora akkaadhaa dogoggorte, dogoggortee hin beektu abbaa gidduu. Wallaahi dogoggora akkaadhaa dogoggorte. እንዴት የገዛ ወንድሜ ላይ ቪዲዮ ትሰራለህ አንተ? Hiriyaa kee irratti akkamiin hojjettaa? Hiriyaa kee siif jecha hidhamee, siif jecha waa meeqa ta'ee, ilmoo isaarraa, maatii isaarraa siif jecha hidhamee jechuudha. Sii galee? Mucaa kana utuma inni badii balleessee namni itti duule, ormi itti duule, irraa qabuu, irraa deebisuudha qabda malee ati mucaa kana itti duuluu qabdaati. Si galee? Shiftaa simate, shanee simate, wayyaa ergamtuu TPLF simate jedhamee mucaa sababa keetiin hidhamee aarsaa meeqa kaffalaa ture jechuudha. Si galee? Waa meeqarraa intinii ta'e gadi baatee yeroo viidiyoo irratti waraabdu diinaa wajjin jechuudha. Diinaa wajjin warra kara kamiin ijoollee jimmaa mataa ol qabattee mul'attu gaddeebise, isii rabbi gaddeebisee uume jechuudha. Isii rabbi gaddeebisee uume jechuudha. Wanti katalbeen dhuftee birbirooftuun jechuudha. Nama si fakkaatu, nama guddaa kana, wanta qodaa shiishaa nama guddaa kana ajajjee viidiyoo waraabsitti kiniinii kee beeksifattu. Hamma waa'ee abdii dubbattu kiniinii kee maaloo kee isa dingilii fiduun qabeedhaa, isa qodaa dhiphisuun qabeedhaa, isa maal maal bakka waan qodaa dhiphisus waan maal isa hin shaqqalattume. Nu jimmaa waliinis nagaa taate, harargee waliinis nagaa taate, arsii waliinis nagaa taate, maaltu waa'ee siyaasaa udaanuu maal si fayyade? Maal si fayyade waa'ee siyaasaa udaanuun achitti mana hidhaa lafa jalatti si galchee? Deemteetta waa'ee siyaasaatiin TV wayyaanee irras deetteetta, TV isa kamii irratti affeeramteetta, jigiin jaraa sii dhuftee naan abaxxarteetta, እድሜ kee du'aa kanaan በሸበተ እድሜ በእርጅና እድሜ akka beete taateetta. ካሁን በኋላ ሰው አትሆንም፣ nama guddaa taatu, ilmoo keetiin jiraattu. Si galee? Ilmoo keetiin jiraattu, nama guddaadhaati bakka. Maaf ijoollee si hinaaffaan mataarra ba'ee kashlabbee abbaa argeetii wajjin maaf isa komattaa, maaf isa hamattaa? Inni አትደውልም atoo ergasii rakkoon bicuu wayi uumamnaan kiyyaa ittee natti dawwaltaa, natti hin dawwaltu. Si galee? Natti dawwaltee abdiin maaf kana godheen jettu. Si galee? እንዴ abdiin kana jedhee baaleenis abdiidhaaf maaloodha? Biyya dhaloota isaati moo maaloodha abdiidhaaf? Akkuma kutaa biraa kutaa Oromoo tokko baaleenis. Ati ambaaleedha jette. Ati dhalataa Wallaggaati. Maaliif soba sobdaa? Maaliif kana goote jechuun badiidha? Waan mucaa arrabsiisuu qabu, waan mucaa akka ijoollee isiin qalaamaan tiiktookii kanarraa gadi baatee bisootii isiin kaan bisootii madaamii fudhattee dhufti. Isiin kaan bisootii gaalli hudduu keessa dhiitu fudhattee dhufti. Isiin kaan bisootii waa meeqaa fudhattee dhuftee mucaatti ol baatee gaddeebistee albaate. Gaafa ati immoo namni guddaan mana gurbaa si kiiloo 17 wajjin gadi ba'ee dhufee viidiyoo irratti waraabu yaani mucaa kana irratti ijoollee jabeessuu keeti jechuudha. ኧረ ትልቅ ሰው እንደዚህ ነው አይልም። Anutuwat badii balleessite namni waan fedhe siin jedhe siin dhiisii si kiiloo 17 sanaan abbaa fedhe yoo ta'e, yoo namni badii yoo balleesse keezii nama dhuunfaa keessa wanti na galchu hin jiru. Yoon danda'e akka ilma Oromoo tokkotti waan sana qajeelchuu, hiikuudhaaf, sii galee, jaarsummaa galuudhaaf, dubbii kana qabbaneessuudhaaf yaalii godhama malee akka ijoolleen ittuutti jabaattee mucaa kana arrabsitu, akka ijoolleen ittuutti jabaattee mucaa kana. Gabaa namaa keessaa galchitu gochuudhaaf tattaaffii natti goote hin ta'u. Naati naantan of gabaa namaa keessaa kan galchinu. Si galee? Siidha kan gabaa namaa keessaa galchinu jechuudha. Si galee? Gudaana araroo. Na beekta jechuudha. Namuu sirriitti na beekta jechuudha. Sirriitti. Wallaahi wallaahi, abdii tuquu kan kee dogoggora cimaa. Dogoggora cimaa hojjetteeni. Wallaahi sitti meeraa. ይቅርታ ካልጠየቅኮ sittan himalaan በጣም ብዙ waan mooraalii kee cabsu baay'eedhaan gasitti ba'a. Waan mooraalii kee cabsu baay'eedhaan gasitti ba'a si galee. Mooraalii kee cabsaan. Naatiin Oromoo Jimmaa kuulloo gootee, ofii keetii Oromoo gootee, yeroo deettee jara kaanii wajjin dhaabattee ijoollee keenya arrabsisiistu jechuun si galee. እኔ ደግሞ በሌላ ነገር ነው ላ እንትኒ sitti ta'e sitti dhufaan si galee. ምክንያቱም nuti wal beeka jechuun hamma ati na beektu jarri kaan nan beekanu, hamma si beeku jarri kaan sin beekanu si galee. Waan akkanaarraa osoo of qusattee calluma itti hojii kee hojjetattee bareeduudhaan. Siraayis bakka hojii kee hojjetatu shiqqalaa kee shaqqalan si galee, life dhuunfaa keetti jiraatu. Wanti didiitiin wanti amma gurbaachi nama shiishaa sun dhuftee si bira dhaabattee, likki azaajii taatee si bira dhaabattee, ati abdii irratti viidiyoo waraabdee abdii irraa dubbattaani. Si galee? No way, habiibi. Habiibi. Yoo isa kanaa walitti gabba'u ta'es hin jirra. Yoo arrabaan gadi ba'u ta'es immoo mooraalii kee irra hin deemaan si galee. Mooraalii kee ziqziq goone sirra deemnaani. Wallaahi gabaa miidiyaa kana irraa si galchuu dandeenya nuti ijoolleen Jimmaa. ምክንያቱም hammaan si beeku hin beektaa, ammaatin amma eenyu nu caala situ na beeka, eenyu nu caalaa anatu si beeka. Isiyaa addaa wajjiniin kiniinii baattee ijoolleedhaan zoorsisaa ooltu ishii kiiloo 17 caalaa anatu si beeka. Si galee? Isii kiiloo 17 caalaa anatu si beeka. Isii kiiloo 17 amma si na beekturra situ na beeka. Si galee? ለዚህ ሰው nama gammachiisuudhaaf jettee, warra nu jibban gammachiisuudhaaf jettee dogoggora cimaa keessa galaa jirtanii. Si galee? Masmara Oromummaa keessaa si baasne nuti. Masmara Oromummaa keessa hin jirtu, akka ati sirriitti keessa hin jirre immoo sitti himna jechuudha si galee. Akka ati sirriitti keessa hin jirre. Hin beekta sirriitti jechuudha. Sirriitti beekta jechuudha si galee. Nuti immoo nama hin tuqnu, dantaa namaa hin qabnu, dhimma dhuunfaa namaa keessa hin gallu, maalirraa iyyuu hin dubbannu, namni nu tuqee jennaan immoo hin dhiisnu. Dogoggora cimaa hojjettee akka of keessaa faandaate, akka of keessaa albaate sanatti deebisiitii dhiifama gaafadhu, abdii. Deebisii dhiifama gaafadhu akka of keessaa albaate jechuudha. Afaan of keessaa odeessite sanaan. Naataachu warras jalatti comment waan beekan jettanii barreessitan shuxaamuun dantaa keessan hin qabu asii galee. Jafar Comedy ቤተሰብ, brother, how are you? Kiyyaa. Jirtaa? Maali, namni 3,300 lola wayii jirta kan ijoollee jiru, namni baay'ee lakkaa'e. Fuuldura Oromoodhaan. No, ani Jimmaa. Fuullos miti, Oromoo miti, Jimmaani. Yeezi. እኔ የምልሽ abbaa giddii tokkotu sodaattaa laata, tarii waan nama haasa'u dhiisu bakka. Aboon naatu libdaat abbaa giddii ibsa giddii. Abbaa giddii waan እኔ በድዋ Abbaa giddii tokkotu gurbaasii kiiloo 17 tokko waliin abdiirratti viidiyoo waraabatu beektaa. Warra mootummaan ajajitti kennee mana hidhaa keessatti hudduu salaa ture, warra akkasii fana dhiise, warra abbaa giddiidha. Naatu libdaat. No, አባ ግዲ የሚባለው ሰውዬ። Ilaa, maal akka ta'e beektaa, dhugaa dubbachuudhaaf abbaa giddii kana inni Oromuma Jimmaa kana bakka bu'uu hin danda'a akka yaada keetii. Oromoon fokkataa akkasuma taa'ee irraa dhumee funyaan babattee akkasii.